Hunda keenya. Yeroo duraatti magaalaa maal jettaan, magaalaa Calanqoo dhufeetiin warra Abdii Daanyee ga'ee akkasitti daddaafeeti ibsa. Warra Abdii Daanyee jirru. Amma Calanqoon jira. Calanqoo warra Abdii Daanyee jira. Calanqoo warra Abdii Daanyee dukaana isaanii dhufneeti akkasitti kabajaadhaan arawaaca fudhannee, kunoo arawaacni isaaniitis kana. Awoo, bakka bareedduu na dhagahi, taa'imti dhaabbu kaa dhagahi. Na dhagahi, amma warra Abdii Daanyeetiin jiraati, dhaabbu kaa interview jira beeksisi. So dubara ijoollee warra Abdii Daanyee tanaa wajjin dalagaa isaanii kunoo jimaa magariisa ooyiruu isaanii. Ijoollee ooyiruu isaanii miskiini kaana keessaan hin himatini. Qabiyoo. Haa, kunis ilma Abdii Daanyeeti kunis.